ماشي بقى أنا قاعد نفط بقى أنا قاعد نيد دمشق يا كالي أكافي في الناس في فيني أنا بوست بريدو ها كابا ننجتو ست قرارة بريدو ما فتش على ما جتا فتش عمو إيه أوري ديرا دونجا إيه أوري نافيرا إيه أيه بفقبانا لي قرين المنما صدر كان موما كناف مرتي مرا سندو ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله ربي جراسي يا أنبس والله ربي جراسي يا أنبس ما فهمت سراك أبو ربي الملكاي ما شاء الله أكما ربي اسم الكيس كان أما اللي ربي دبلي سيعمل الكيس أكما لكيتي تربي سيعمل الكيس إن أنت أرجتني تواني الريفون تكتكي سيني أرجع يوم قد يفهم فيديو كن ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله فتا كينيا المغرمو المكبجما ilma gootichaa nama rabbiin duuniyaa akiraatti si haa gammachiisu waan yaaddee fi waan itti dadhabde waan karoorfatte otuut ittiin yaadin otuut ittiin dhiphatin rabbiin si haa milkeessu inshaallah biizimillaahi maqaa rabbiitiin rabbiin yaadaaf muraada keessiif haa gootu rabbiin si haa gammachiisu akka mucaa kana gammachiiste akka mucaa kana boonsite rabbiin si haa gammachiisu duuniyaa akiraatti rabbiin si haa gammachiisu wanti hojjetu wanti tarkaan qabatte barki barkaa keessa siif haa guutu bakka itti baafte rabbiin iddoo siif haa buusu dachaa dirribii godhe rabbiin iddoo siif haa buusu wallahi onnee makoorraan eebbisuutti jira gurbaa kana onnee makoorraa dhugaa rabbii onnee koorraa alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbiin karatti nama jijjiiruun beekani rabbiin karatti ol lama fuudhuun beekani jechuudha mucayyoo bareeddu kana laala akka isheen itti bareeddu mee akkuma isheen itti bareeddu laala uffanni bar nama bareechaa joo uffanni dhugaa rabbii nama bareecha sheeppii see yoo ta'e dhaabbii see yoo ta'e fuula shee yoo ta'e funyaan shee yoo ta'e akka isheen itti bareeddu laalame dhugaa rabbii yeroo itti isheen shiita keewwattee fooxaa achi gad ofirra gabbuustee daalachooftee deemtu waan makka bareeddu isinitti fakkaatteetti gurbaa kan harkatti tuffachaan turre ani garuu hin bareeddi otuu uffattee isiniin jechaan ture otuu uffata gaarii tokko uffata bareedaa tokko uffatte mucaan kun hin bareeddi isiniin jechaan ture kunoo furdoo bareedduu nama mudhiin soonsaa mudhiin ittiin jiru bar furdinni ishee wal qixxaataa bareeddu sheeppii bareedaa qabdi dhugaa rabbii sheeppii bareedaa hojjaatti nafne fuullatti nafne jechuudha maasha Allah tabaarakallah maasha Allah tabaarakallah توتو إجابو داراسي عمبسو بربين والله ربين إجابو داراسي عمبسو أكشين تبريد درجتني أكشين يو ديم نما برا ديمت يو نما برا أبت أكشين تنمر بريد درجتني مي أرجتني لو ربي إن قدني واي شيء تادو بد جناني وتوشي تك أيرتي mucaan kuni hedduu bareeddii baay'ee tokko bareeddii utuu uffata gaggaarii keewwatte baay'ee bareeddii jedheen ture maallaan jedhani koomentii jalatti ani bar akkuma garaa kiyyaatti naasaa bar maallaan jedhani shiita waqqasaa jirtanaan jedhan shiita waqqasutti jirtanaan jedhan dhugaa rabbii ani waqqasaan jiru bar dhugaa rabbii mucayyoo man faarsaa jira malee mucayyoo mannatti toleen dubbachaa jira malee ani shiita waqqasaan jiru bar utuu jijjiirratte namni amma gaafa miidiyaa irra jiru namni uffata babbareedaa keetu amma shiiti kun nama bareechaa nama bareechu miti shiita isheen keette deemtu shiiti kanaa miti shiita gaashaa keette deemte mucaan kun shiita gaashaa shaarbii gaashaa wajjin shaarbii bareedaa shiita bareedaa saammatu hidhattee uffattee deemte bar bosoqqoodha bar uffatatuu qayyaratteen jedhe malee ani shiita hin qeenye jechuudha shiita hin waqqasne ani isin garuu akka waan shiita waqqaseetti natti fudhattan ijoolleen tokko tokko koomentii jalatti na arrabsaa turtanii jechuudha rakkoon qabu maaliif keessa kiyya rabbitu beeka waan ta'eef rakkoon qabu ani hedduun gammade dhugaa rabbii hedduun gammade har'a gaafa argummoo mee isinimmaatti maaltu dhaga'ama
Ana garuu wallaahi laazim viidiyoo kana yeroo 100 deebi'ee ilaalee fide argitaniitu ta'uu danda'a. Nama gara 200 gara 300 ilaalaa jira. Arguun keessan hin oolu kuuwwan meeqa isheetti bareeddu argitanii joo. Garuu mucaa gurraattii mucaa akkanaa jedhanii irraa tuffachaa turan. Anuu shakkaan ture gaafa duraanii. Garuu amma akka isheetti bareeddee jirtu. Uffati bar nama bareecha amma joo. Uffataa fi bootaa bakka si bareecha bar bakka gaariitti argamu. Mana gaarii keessa taa'u seeraan of qabdee diddiqattee maal jechuutu si bareecha bar joo garabbii meeqa isheetti bareeddu laalaa ka namni akka ishee bareedu jira amma mee burtukaana kana laala kan fuuti dhidhiquu fakkaatu kan fuulli ishee guutee jiru akka isheetti bareeddee jirtu maasha Allah tabaarakallaa aboo rabbiin si haa gammachiisu fataa keenya abdiyyee keenya abdii qeerroo rabbiin si haa gammachiisu sillee akka mucayyoo kana daxxee simattee gammachiiste daxxee hubattee fira taatee fi daxxee ilaalte rabbiin si haa gammachiisu. Yeroo ammaa kana namni wal hin barbaadu. Wal xiqqeessa, wal qeeqa, wal lola malee namni namatti siqee nama barbaadu hin jiru. Yeroo ammaa kana isin garuu wallaahi seenaa daladdan. Ijoolleen kun arsiidhaa miti. Arsiin sudhuma iyyuu goota. Nama gootaati, nama jaalalaati, nama kabajaati. Ijoolleen arsii sirriittan beeka waan ta'eef galatooma ulfaadhaa. Rabbiin waa yaaddan isiniif haa guutu, rabbiin isin haa gammachiisu. Duniyaa karaatti rabbiin isin haa gammachiisu. Waa yaaddanii fi waan karoorfattan rabbiin isiniif haa guutu. Inshaallah biizimillaa maqaa rabbiitiin. Keessa garaa keessan haa ilaalu rabbi. Akkasin sharrii namatti hin yaadne. Akkasin gaarii namaaf yaaddan rabbiin gaarii isiniif haa yaadu. Dhugaa rabbi ilma namaarraa waan eeggatina. Ilma namaarraa waan eeggatina rabbirraa eeggadhaa. Kan rabbiitu caala. Wanti hundumtuu kan rabbiitu caala jechuudha. Rabbiin kabaja isaa isiniif haa kennu. Rabbiin ulfina isaa isiniif haa kennu. Ammallee iddoo guddaa isin haa kaa'u. Rabbiin darajaa guddaa isin haa kaa'u. Dhugaa rabbi. Mucayyoo kana bareechitanii sapiraayisii gootanii. Rabbiin immoo karaan beekamne isin haa gammachiisu. Kanuman jedhaan dhugaa rabbi. Onnee makoorraan eebbisaara. Uffata kana gaffuudhee tuffataan yeroo wajjin taphatan. Lubbuyyee gaafati biyya galtu uffata kanan si erga jedheen. Uffata kana yoo yaadattani. Isheen garuu itti qofalte hin qoosa seeteetu qofalte gajjettee jechuudha. Silaadha kolfaatii bashaasha namaatii silaa. Nu bashannansiiftee nu kofalchiiftee nu gammachiisti. Irriba malee bulaan tun isaan jala taa'ee kolfu waraabe viidiyoo 2-3 irraa waraaba kan kanaachi jala taa'ee kolfa. Maaf na kofalchiisu ka na gammachiisu jechuudha dhugaa dubbachuuf. Sharriin keessa isaanii hin jiru. Keessuma isaanii onneema isaanii beettee nama jaallatta bara. Onneema irraa nama laaltee nama jaallattee nama jala teessa. Rabbiin ammallee isin haa gammachiisu isiniin jedha. Akkuma amma gammaddan rabbiin isin haa gammachiisu, rabbiin isin haa milkeessu, rabbiin illee walitti isin haa naannessu hin jedha. Kana caalaa dubbachuu hin danda'u maaliif jennaani. Arabiin natti dawwalaa jirti yaa rabbi kee maallaan jedha. Gurbaan mana kanaa balbala baninaan jechuun isaan oolu nan deema. Aloo. Hena. Eesh. Tay. Balbala baninaan jedha gurbaan daqiiqaa 10 booddaan dhufan. Akkas ijoollee keenya baga gammaddanii warroonni jaallatan dhugaa rabbi eebbisaa eebbii barbaachisaadha du'aa godhaa fi dhugaa rabbi.